Akkana kanaami akkana fakkaatuun warri abbaa dura gaafa dachiin tun wata akka irra hin jirre masgiidaaf tattaaffii godhaa ture jiraatuu dhabuutu mala, jiraatuun mala. Ammoo wanni jabduun an deemuuf kanaami. Jarri sun har'a yoo fuula Rabbii jiraates duniyaa gubbaa ashaaraa qaba jechuudha. Ati mee ashaaraan tee eessarra jirti? Bunarra jirti? Ashaaraa ooyiruu bunaa, boqqolloo qotuu, buna galchuu, magaalaa naggaduu, achirraa sun beekama, sun wayi hafaa, sun ashaaraan namaa guutu achirraa. Mee diinirraa eessarraa waa qabdaati? Mee waa isin gaafadha, Qur'aana kana kabajuu jechuun qara'anii ja'anii achi kaa'uudha moo hujiidha? Eewaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Waa hunda dura Rabbi سبحانه وتعالى guyyaa irraa kana bakka kabajamaa kanatti, mana Rabbi، أحب البقاع إلى الله مساجدها، guyyaa kabajamaa, guyyaa jum'aa، سيد الأيام، guyyaa Rabbi سبحانه وتعالى irra caalaa gooftaa guyyaadhaa taasise. Guyyaa kana keessatti, guyyaa kabajamaa, bakka kabajamtu kanatti baga Rabbi waliin nu fide. الحمد لله. Dhaamsuma gabaabaan isinii dhaamuu barbaada. Rabbi سبحانه وتعالى, ustaazni keenya akka tuqan, nabiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم wanni irratti tattaaffii godhan توحيد الله وتوحيد الكلمة. Waa lamaan kanatu akka ummanni Rabbi ufii gabbaru taasisu. Yeroon isaan keessa dhufan yeroo Allah wanni jedhan duniyaa irratti hin gabbaramne, yeroo namni waan gabbare ufumaa tolfatee gabbaru, kun ammoo uumama Rabbii gabbaru, waan Rabbi uume, aduu, ji'a, urjii, malkaa, laga, tulluu, gooroo. Kun ammoo harka fiitiin tolfatu. Yeroo dukkanti dachii qabatte, fajriin islaamaa biyya Makkaatiin bahe. Nabi Muhammad Rabbi erge صلى الله عليه وسلم. Duniyaa san gubbaa yeroo san isaan qofaa jira nami Rabbitti amane. Laala, isin amma nama hedduudha, abshiru. Magaalaan teenya tuni namni xiqqaa akkana dhiisifirraa irraanfadhu sarbaa. Duniyaa tanarra nabi qofaa jira صلى الله عليه وسلم. Sosso'ina xiqqaa isaan taasisaniin Abi Bakri argatan, Khadijaa warra isaanii argatan, Zaydi ibnu Thaabit mana isaanii jiru akka ilma godhatanii jiran, Nabi صلى الله عليه وسلم ilma moggaafatan. Zaydi san argatan, Ali ibnu Abi Xaalib argatan, duniyarra nam shan qofaa jiratu. Yoggaa himu sahaabaan kuni كنت خامس خمسة في الإسلام. Islaamummarraa nama shanaffaatiin turee jedhan hogga himan sahaabonni warri duraa sun. Na dura nama afuriin jira, ana wajjiin nama shan jedhan. Kun ammoo كنت سادس, nama jahaffaa nama shaniitiin ture. Na dura nama shanii jira. Miseensi islaaminaadha. Miseensi لا إله إلا الله محمد رسول الله nama shaniin na dura jira, jahaffaan ana jedhu. Akkana nuu himaa turan sahaabaan sun. Warri guyyaa san dhaqqabe. Islaamummaan akkas turte. Amata 3 keessatti da'waa dhoysaa jedhanii, amata 3 yoggaa ta'an nama 40tti dhihaatu argatan, 40rraa ilaa 60tu. Ama 3 guututti. Jarri sun immoo nama akka keenyaa kanaa miti. Jarri 60ni sun. رجال بمعنى الكلمة، warra dhuguma sanii dhiira ja'an san. عشرة المبشرة keessa jira, harka Abii Bakri irratti islaamaa. Ashratul mubasharaa harka Abii Bakri islaamame beeki, harka nabiitiimi. Abii Bakri moo nabiitu irra nama islaamesse yoo jedhan yeroo san keessatti, yeroo Makkaa keessatti eenyu jettan amma isin? Nabuma keenya jedha namni kabajaafuu. Kanuma kanaami. Kabajaafuu nabuma jennaa beeki sallallahu alaihi wasallam. Ammoo akkas qofaami. Ashratul mubashara warri duniyaa gubbaa odoo miilan deeman sartafikeenni jannataa kennameef harka Abbaa Bakri irratti islaamame. Kana amma wanni nurraa feessu. Sheekh Muhammad qofa ta'a, Sheekh Hamid qofa ni dhaabbatan, asuma ta'an, asnaa ta'a. Nama tokko qofan eegan, imaama qofan eegan, sheekha qofan eegan. Nuti hanqinni keenya diin keenyaaf nuti humaan goone duuba. Gaaddisuma isaa jala tattaa'uu jirra. Gaaddisuma sahaaban dhaabe san. Katabinaa si himaa kana. Uf hin gowwoomsinaa. Mukuma sahaaban dhaabe san gaaddisa isaa jala taa'uu jirra. Bishaan illee jalatti hin qinye. Katabinaa si himaa. Waan takka hin gooneef. Gaaddisuma san jala taa'uu jirra. Gaaddisi sun qaqal'atee aduun keessan nutti baatus garumarraa wayyattichi siin dheetteenya. Afaan Harargee kana 50% illee ta'uu nu beeytanii mi? Waan beeytan bilaashuma jettan malee. 50 illee yoo beeytan nagaya, abshiru maatiin. Dhibbatti yoo 50n isinii galellee du. Namni biyya bakkuma takka taa'u rakkoon isaa tana. Dhugaa qabdan, humaan qabu, diliin qabdanii bakka itti dhalattan jirtanii diliin qabdan. Kanuma kanaami maa wallaaltan jechuun hin ta'u. Akkamii jabaadha akkana namaan. Mukuma gaaddisuma gaafa san dhaaban san jala taa'u jirra. Ka Abii Bakri faan dhaaban, Usmaan faan dhaaban, Umar faan dhaaban. Osoo waa xiqquma sosso'inni nu bira jiraate muka san bishaan obaafne. Bineensa muka san nyaatu irraa eeyne, dawaa muka sani goone, madaabaraa itti goone, mukni sun har'a firiin isaa silaa kanummaan baddallee kunuu dachii Rabbii wal gaatu. Gaafa san laali, achirraa biqilli, achirraa mayri kan mayre ilaa guyyaa har'aa gahutti. Makka humna ifaadha, humna tirikaa taatee ilaa aduu har'atti ifaan duniyatti raabsamaa jira. Eega nabiin keenya fuula Rabbii deeman alayhi salaatu wassalaam sahaabotaatu bakka bu'e. Sahaabota diin isaatiif hoggaa yaadu jiruun isaan itti hin dhagayamne, duniyaan isaa itti hin dhagayamne, maatiin isaa itti hin dhagayamne. Ayanqusu diinu wa ana hayyun. Anumaa ruuhiin na keessa jirtu amantiin irratti abadan hin irrattu jedhu warra jiru. Warra sanii sahaaban irraa dhaale. Taabiciyyootaan dhaale. Warra ilmii dachii Rabbii tana guute. Gaafa duniyaan ija guduunfattee qarna zulumaat jedhaniin dilli ati garte duniyaan amma ji'arratti ol yaatu tun jaarraa dukkanaa keessa gaafa jirtu islaamni jaarraa ifaa keessa ture, jaarraa ilmii, jaarraa beekumsaa ture. Katabe kana. Jayni huqqate abbaan fakkaatu. Huccuun abbaan ufirratti uffate hin bareeddu jedhan. Uffanni abbaan ufirratti uffate hin bareedu jedhan. Yoo makmaaksti kun sii gale. Jaynii hoggaa huqqate abbaan fakkaatu jedhan. Jaynii hoggaa dadhabate isaa dursan hin fakkaatu. Warra kanaan dhaale ka ilmii duniyaa guute. Akkasii sansalanni sun, dhaalmayni sun odo deemu odo deemu har'a eenyu bira gahe? Warra kana bira gahe amma. Isinii galaa? Nu bira gahe amma. Magaalaa tana nuti hin dhaabne, ta dhaabamtetti dhufne duuba. Kanuma kanaami. Biyya tana nuti hin tolchine, ta toltetti dhufne duuba. Biyya nuti hin jaarre, ta jaaramtetti dhufne. Isuma jaaramtu tana keessaa baanee deemna ammaas. Haasonni sii galee? Biyya ban nuti hin jaarre tana isii jaaramte dhufne. Isuma nagaan akkana walirraa bittee walii gurgurtu naafi ati ammas dhiifnee deemna, kanuma biroo itti dhufa duuba. Jiruun akkanuma ilaa qiyaami sa'a. Magaalaa Baddellee sii dhaabe? Isintu dhaabe? Eenyu dhaabe? Abboota. Jiraa jarri sun har'a namni muraasni keessaa jiraachuun ni mala. Namni muraasni jiraatuun ni malaan jee. Kanuma kalaami. Irra hedduun ni jira? Hin jiru. Duniyaan akkanumaa beek. Duniyaan si duras duniyaa turte. Ati duniyuma nagaan deemtutti dhufte. Ati duutus duniyaan duniyuma duniyaan sitti hin haajamtu. Sitti hin haajamtu. Sitti hin haajamtu. Hizbi qoxoraa qofa yoo sitti haajamte hizbi qoxoraa. Katabat namni hizbi qoxoraa qofaaf taa'u maal gotaa duniyaa gubbaa teessa. Ka guyyaa ummata lakkaawan qofa si kataban. Ka guyyaa biroo hin jirre ati. Dubbiin jabaadha amma. Mee ashaaran teenya magaalaa diinirraa ashaaran magaalaa tanatti diinirraa qabnu mee silaa anuu deemuun oolu akkanuma kanaami magaalaa tana ittuman dhufe ammas biruman dabruu taa'a ashaaraa maaliin dhiisee deema waan jiru gaafina. Warri dachii masgiidaa tana dur nuu qabe jannata rabbi isaanii haa kennu. Ashaaraa nuu kaayanii deeman. Kanuma kanaami Rabbi beekaadha namni sun as keessa jiraachuun ni mala namni tokko lamallee ta'u. Waan beeynu Allahu aalam jara kana keessa yoo jiraate warri gaafa masgiida kana dachii tana bu'ureessan jiru yoo jiraate ni mala. Immoo irra hedduun isaa jiraachuu dhabuutu mala. Ani isin fixullee hin fedhu duniyarraayi. Kanuma kanaami maali godhaa isin ajjeesaami baabaa kiyya. Kanuma kanaami akkana fakkaatuun Warri abbaa dura gaafa dachiin tun watakka irra hin jirre masgiidaaf tattaaffii godhaa ture jiraatuu dhabuutu mala jiraatuun mala. Ammoo wanni jabduun an deemuuf kanaami. Jarri sun har'a yoo fuula Rabbii jiraates duniyaa gubbaa ashaaraa qaba jechuudha. Ati mee ashaaran tee eessarra jirti? Buna bunarra jirti? Ashaaraa ooyiruu bunaa, boqqolloo qotuu, buna galchuu, magaalaa naggaduu, achirraa sun beekama sun wayi hafaa sun ashaaraan namaa guutu achirraa. Mee diinirraa eessarraa waa qabdaati? Uf gaafadhaa jarana maaliif ustan natti hin deebisinaa an deebisaa naan kennitan hujii manaa sii haa ta'u. Yebeet siraa immoo maal jedhanii waan tokko. Hujii manaa sii haa ta'u. Maal qabda ashaaraa mee eessarraa qabda? Madrasa moo masgiida kanaati moo mee eessarraa waa qabna? Kana haa laallu akka warra magaalaatti. Amma as biyya tanaaf godina kanaaf warri Rabbiin amantiidhaaf godina kanatti wakkale eenyu? Eenyu jiran? Amma rakkoon asii baruun oola. Rakkoon bakki irraa dhufte bakkuma kanaa duuba. Namni Rabbiin amantii Islaamatiif biyya tanarraa qabu as godina kana. Godina Bunnoo Baddallee moo maal jettan? Namni godina kanaa Rabbiin Islaamummaa wakkale eenyuun jee? Eenyu? Numa jechuu diduu keessan kana na ajaa'ibe hundarra duuba. Laal itti gaafatama wallaaluu jechuudha. Kana bar rakkoon kanaa bar. Nama isa xarafa hunoo cinaaksan Harargee jiruutu dhufee asitti amantii isinii hojjeta? Ni hojjeta? Inni asiin xarafa Baalee Roobeem xarafa huunoo Somaalee Sallaahat jiruu as dhufee hojjeta? Isa asiin dhiha jiruutu hojjeta? Eenyu warri asii amantiin laalchiftu? Nuyi jaa. Ee takkitum tana naa dhagayaa umee tanuma qe'ee balaatu. Isa wanni biyya kanaa isinirra jira jechuudha. Amantiin ooyiruu bal'oo. Ooyiruu bal'oo isinis asiin eegaltan qonnasii dalagaas hujiisii nutis achiin eegalle kuunis achiin eegale guyyaa tokko immoo osuma deemnuu gubbarra. Kanuma kanaame. Namni ooyiruu hojjete eenyuttin haasawa Hoggaa ooyiruun zabara bal'oo taate namuu jihaa afraniin hoggaa hojii eegale eessa waliin dhufa? Walakka waliin dhufatu. Kanuma kanaami akkasii Islaamummaan. Kallattii tanaan eenyu qabdi amma? Nuti warra as jiru kana qabdi. Kanuma kanaami diinis ta'ee duniyaas ta'ee diinagdees ta'ee diinis ta'ee hawaasummas ta'ee misoomas ta'ee eenyu barbaada eenyu laalchisa? Nu laalchisa. Waan biyya tanaa nu laalchisa. Biyya tana bareechuun, jiruun bareechuun, diiniin bareechuun, duniyaan bareechuun nu laalchisa. Ha Jimma jirus isa laalchisa. Ha gamana jirus isa laalchisa. Ammoo hujiin hujii takkittiidha. Guyyaa tokko imaamni kun waliin dhufatu. Hadaraa kana naa jabeessaa. Mee ashaaran tiyya eessarra jirti? Qur'aanni maal si biraa qaba? Qur'aanni maal si biraa qaba? Rabbiin amaanan inni nu biraa qabu mee haaji Qur'aana eessaa qabdan? Mee tokko naa kennaa. Ee maashaa Allah akkatti bareedu laala wallah. Sheeyni waan guddaa naa kennani. Wanni Rabbiin nu biraa qabu kana bara. Akkanuma kanaa miti. Kennaa guddaa beeki. Ni'imaa guddaadhaa beeki. Mee waa isin gaafadha. Qur'aana kana kabajuu jechuun qara'anii jedhanii achi kaa'uudha moo hujiidha? Eewaa. Qur'aana kana abbootarraa dhaalle. Sheekhni isaan amma na bukkee dhaabbatan, isaan amma saffii keessa jiran, Eenyutu Qur'aana isin qaraasise gaafa isin daa'imaa yoo jenne, abboota keenyaatu sheekh abalu bira, khabiira tokko sheekh abalu bira na geessee, sheekh abalu na qaraasise ja'an duuba. Akkanuma mi sheekh? Akkas ja'an. Isin hundi akkas jettan. Arra Qur'aanni nuti qara'aa jirru, ka imaamni qara'aa jiru, ka darasoonni qara'aa jiru, Eenyutu Qur'aana kanarratti laffa'e? Lifaatii eenyuti? Lifaatii eenyuti? Lifaatii abbootaati. Lifaatii abbootaati. Qajeello dhageeffadhu duuba yoo kan sii galu taate. Lifaatii abbootaa saniif arra Qur'aana bannee qara'uu dandeenye nuti. Haya amma zamana kiyyaa fi kee. Kana ijoolleen Qur'aana qara'aa jirtu eessa jirti? Ni jirti? Ijoolleen teenya qara'aa jirti amma? Warri amma diiddan booda Qur'aana qara'uu taa'u. Mee jirti ijoolleen sun mee? Mee ijoollee Qur'aana qara'aa ijoollee irratti xiyyeeffannee daa'imni keenya Qur'aana qara'aa jira amma. Qur'aanni kuni amata diiddam shantam booda akka qara'amu ni feetanii mi? Ni feetan moo hin feetan amata shantam booda akka Qur'aanni qara'amu? Nama ama shantam booda Qur'aana qara'u eenyu tolchuu qaba? Eenyutu nama san tolchuu qabaan jee? Nuti har'a jiru kana. Yoo Qur'aan masgiidni kun haa itti salaatamu jechuun iyyaa qabaattan. Masgiida kana imaamni haa nu salaachisu ama 50 har'aa booda haa salaachisu yoo niyyaa qabaanne Qur'aana irratti haa xiyyeeffannu. Qur'aanni ijoolleen teenya Qur'aana barachuu irratti haa xiyyeeffannu. Kana irratti haa wal gargaarru namni magaalaa jirrus. Tokko bakka ijoolleen itti qaraatu qopheessuu. 2 nama qaraa'isu qopheessuu. 3 ijoolluma qaraatuu bira fiduu jechuudha. Akkanuma godhaami. Maal maaliif akka qabbanoytan? Ilmoon teessan Qur'aana baruu hin feetan? Hin feetan ilmoon teessan Qur'aana baruu? Eh, ilmoon isaa Qur'aana baruu namni hin feene ni jira? Haaya. Qur'aanni kun akkuma roobni amma samii roobu kanatti, akkuma bokkayni roobu kanatti ilmoo teenyatti ni rooba? Hin roobu. Maali falli? Bananii qara'uudha. Furmaanni kanaa maali? Bananii qara'uudha. Kanarratti haa xiyyeeffannu, dhaamsi kiyya kana jabaan tokko. Joolleen teenya namni har'a amata muraasa booda Qur'aana qara'u, ka masgiida kanas salaatu har'a Qur'aana qaraa'isuu qabna. Kanarra tattaaffii haa goonu. Ibaadaa diin haa jabeessinu mana kana keessatti. Ramadaana irraa baane guyyaa 20 wahi dura yoo xiqqaate 20 dura. Masgiinni kun bareedaa ture Ramadaana dura. Kanuma kanaaf masgiinni hundi akkana ture. Jam'aa haa jabeessinu, mana kana jam'aa itti haa salaannu. Yeroo masgiida kanaa azaanan gara masgiidaa dhufnee haa salaannu. Jum'aa bifa bareedan haa salaannu. Hoggaa jum'arraa baane hojii teenyas haa hojjannu. Bifa kanaan ganda kana, magaalaa tana, magaalaan teenya godina nuu taate jechuu qofaami. Magaalaa takka wanni isii jiraachisu diin ummata tokkootu barakaa biyya takkatti fidatu. Bifa kanaan tattaaffii haa goonu, haa ijibbaata goonu, dhimma Islaamaa as jirullee deeggaraa wajji deemaa, leenjii ulamaa'ii, leenjii imaammanii fi du'aataa taasisuuf karoora qabna. Leenjii sana immoo ka taasifnu warri qopheessu immoo warruma dhimma Islaamaa ka as jiru duuba. Gargaaraa warra kana duuba. Isin faanaa mishee? Gargaaraa isaan kana duuba. Warri Iluu Abbaa Booraa amma isin dura dabre odoo dubbiin tun Gibee gamatti hin deebine asitti qabaa duuba. Maaliif na jalaa ustan? Wanni kun odoo Iluu Abbaa Boorarraa utaaltee Gibee gaman deebine as deebisuun nama rakkisa. Kana kanaafi warri gamana shanan Gibee ka gamana jirtan kun Jimmallee eda akkas jenneeni asi qabaa odoo isin biran dabarre. Isin amma wali aantaniimi yoo dhumtanii dabartan malee wanni kun taraa itti aanu teessan ta'uu qabatu. Akkana moo kanaame? Guyyaa lamaa fi ulamaa'ii nama 100 baadiyyaa tanaa finnee hiraataa fi laaqana itti kennuu dadhabnaa? Maal irraa naggannaa yoo san ta'e dhiisaa ofirraa akkuma kiyya deemaa ofirraa du. Akkuma kiyya ta'a. Dhugaa si himaa bar. Nama 100 ulamaa'ii du'aataa siif finnee guyyaa 2 leenjifnee akka isaan deebi'anii ummata fii tajaajilan godhuu yoo dadhabde dalagaa hojiin teenya maallaqni keenya maal gootanii naggaddan akkuma kiyya kana dhiiftanii firraa yaa'uutu. Hin taasisu kana duras taasisa. Akkasiimi kunoo sheeyni ragaa bahee jira. Gandi kiyya ganda jabaa ni taasisaa je sheeyni. Oh, sheekha murattee jirta adiis. Sheekha jabaa qabdan. Rabbi barakaa isin haa godhu. Ani har'a gaa isin biran jiraa. Isinuma wajjin jiraa beeki an amma. An dubbiin kun Bunnoo Baddallee bira dabree Shanan Gibee cehuu hin qeebalu. Ani isin wajjin jira inshaa Allah. Anallee nan saalfachiisinaa ani isinii wajjin jira duuba. Abadan dubbii kana achi dabruutti dhiisu asumattin hayyiisa. Isin ammoo jabaadhaa inshaa Allah. Jazaakallah khayran.